Biiroon galiiwwanii magaalaa Finfinnee galii walitti qabuun misoomni magaalichaa akka hojjetamu taasifamaa jira. Hojimaata sassaabbii galii fooyyessuun galii misoomaaf barbaachisu yeroon sassaabuu fi galiin sassaabamus haqa qabeessa akka ta'uuf biirichi hojii riifoormii haaraas gaggeesseera. Hojii riifoormii sassaabbii galii irratti taasifame keessaa hojiin sassaabbii galii teeknooloojiin to'achuu isa tokko hoggaa ta'u dhimmicha ilaalchisuun hoogganaan biiroo galiiwwanii magaalaa Finfinnee obbo Biiniyaam Mikiruu miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Teeknooloojii haaraan gara hojiitti galfamee hariiroo kaffalaa gibiraa fi ogeeyyii sassaabbii galii fi to'attoota gidduutti uumamu kaameeraa uffata dambii ogeeyyii irratti kaa'amuun to'achuun hannaaf hojimaata badaa sassaabbii galii keessatti uumamu hambisuuf kan dandeessisu akka ta'e obbo Biiniyaam ibsa kennaniin beeksisaniiru. ይህ ቴክኖሎጂ እያንዳንዱ የኛ ቁጥጥር ሰራተኞች ላይ በዩኒፎርማቸው ላይ የሚገጠም የሚሄዱበትን ቦታ ሎኬሽኑን ትራክ የምናደርግበት ቴክኖሎጂን ኩን uffata dambii hojjettoota keenya irratti kan hidhamudha. Bakka itti socho'an to'achuudhaa fi hojjetaan to'annoo gibira yeroo isaa fi heeyyamameen alatti yeroo socho'u kan ittiin to'annudha. Yeroo hojiidhaaf socho'anitti kafaltoota gibiraa waliin sagalee fi viidiyoo yaada isaa wal jijjiiran kan waraabuu fi biirootti kan beeksisudha. Hooggantoonnis biiroo taa'uudhaan to'annoo ni taasisu. Kanaaf ammoo kafaltoota gibiraatii fi ogeeyyii to'annoo gibiraa gidduutti hariiroon uumamuu kamuu teeknooloojii kanaan kan to'atamudha. Teeknooloojii haaraan gara hojiitti galfame kun komii kaffalaa gibiraa fi sassaabbii galii keessatti uumamu furuuf gahee olaanaa kan qabudha kan jedhan obbo Biiniyaam kaffalaan gibiraa komii qabu kamuu waajjira kantiibaatti dhiyaachuun komii isaa akka dhiyeeffatuuf hojimaanni diriirfamuu ibsaniiru. አሁንም ቅሬታ አለኝ የሚል ማንኛውም ግብር ከፋይ ደግሞ ከንቲባ ጽሕፈት ቤት ሄዶ መረጃውን ይዞ ቅሬታውን የሚያቀርብበት ከፈላን ግብራ ሆሚን ቀባ ጀዱ ከሙ ረጋ ኢሳ ቀበቴ ዋጅረ ከንቲባቺ akka dhiyeeffatuu fi hojimaanni diriirfamee jira. Gareen hundaa'e kuni komii dhiyaatu furuudhaa fi guyyaa guyyaadhaan kabajamoo kantibaa teenyaa aadde Adaanechi Abeebeetii fi kan dhiyeessudha. Komii kafaltoota gibiraa kantibaan akka dhageeffatanii fi sirreeffamni barbaachisaan akka taasifamuuf hojimaanni diriirfamee jira. Komii kaffalaa gibiraarraa dhihaateef deebii kennuuf hojii hojjetameen komiiwwan 63 sirrii ta'uu itti amanuun deebii akka argatu taasifamu kan himan obbo Biiniyaam daldaltoonni nagahee muruun yoo gurguran rakkoo sassaabbii galii keessatti uumamu harka 90 furuu waan danda'amuuf qaamni hunduu xiyyeeffannoo itti kennuu akka qabu waamicha dhiheessaniiru. 71-72% የሚሆኑ የሚሰበሰበው ገቢ የሚውለው ለከተማው ዘለቄታዊ ላለው ልማት ነው። ገሊን harka 70 ተካንገ 70 fi lama ta'u misooma magaalaatiif kan ooludha. Jijjiirama magaalaatiif fi oolaatii jira. Kanaaf ammoo galiin sassaabamu haqa qabeessa akka ta'uu fi sirnaan akka sassaabamuuf qaamni kamuu gahee isaa bahachuu qaba.